Hayyee dubbii narraa dhiisi hayyee. Ay ni kaati dhiifama. Muudii namarratti hin qabatin atis mana kee fudhatee maali muudiin akkanaa? Waayis nurraa deemee. Aboo yaa bolee. Armaan faadha obboleessa. Annaa ati bar naamusa hin qabne bar akkuma kana jirtaa. Naamusuma bijinni gad deebisan gaa gabaabumatti. Akka kana jirtaa si wallaahi. Hayyee akkan akkan jiru haatu sitti hin Bar himaa. tasgabbii takka hin qabdu. Hin beeku ammaan tana kan Bar barbaadde. wali kan natti Andawaa tiyyaa amma tatiyyaa nan feesisu. Nan feesisu sheekh okkuma biraatti si hamadhaan. Haaftu anti. Sheekha eegeenni dawaa tiyya haaftu siin jedhanii sana jirtu isa biraati kan kayoo yaane maal ta'a? Yaa boolaa akkasuma yaa dhageessa. Walla geenyaam isa bargaa walla geemuun bareedudha. Amma dawaan godhe jeettiin as dhufeemi. Dhibdee biraa wal gubbaatti dabaluun isa qotuudha. Dhugaadha yaadni keetiis ka biraati dhagaa naaf gala. Ammoo inni kunis itti yaadee mana isaatirra mana kiyya bartee osoo hin dhaqee na dhabee achirraa ka'ee karaa biraa dhaqee bakkaan hin jirurraa dhufee na fuudhee as na fide. Kanuma na dhukkubu kanaan anis akkanatti dirqama gaa nama dhibdee inti jirtu kanaas dhiisee biraa taa'uun Lakki lakki narraa fi. Lakkii haa biraa geessu. Ati Waan rabbii na fide mee waan rabbii mana kana fidee beeka isaati. Naaf siin egaa. Bakka akka rabbii tosa dhaabadhu yaa malee wanni rabbiin quban qabne takka illee hin taatu. Ambar sheekni dawaa micoo sana nama irraa dhukkube kana amma dawaa isii isii namni qabu dhalaadha bara. Tanaaf galaa. Dawaa isii namni qabu isa akkuma na wallaane san wallaanuu walloo tun si dhaame naa wallaanaa jedheetiin. Bareedaadha waan gaarii yaa qabu. Amma naaf Mee gala. nama meeqaan itti fidee dadhabe beektaa? Horii dawaa rabbii godhaa fi waan rabbiin gartee Amma dawaa immoo si godhu jala dhuftee jirti. Sumni jechuun bari isiin dhimma isiitii dhimma biraati. Si jala dhuftee jirti. Awwaan muktalifa qaba waan rashaa qaban fedhu allaa ishee. Dhugaadha naaf gala anillee hin falu. Anillee Ati maali raarta kee nuun deemne? Dawummaan tun dawaan taatuuf. bakka akkanaan irraa. Wayyaa boo. Akkan akkam ree? Mee dhageessaa? Salaamu alaikum. Walla geenyaami. Ani waan ati jettu waan ati yaada Ati dhimma biraa qabda? Ee dhimma biraatiin qaba. Bakki Dawaan kan ta'e irratti yaadu fardi. Nama sirraa dhukkubamu. Namni irraa ati maali qorataa osoo dalagaa fayyana gaafate? Yaani inni nama isa nama namni irraa dhukkubu qofaa isa barbaada kaawwan inni hin jiruuf. Ati rakkoo si jira obboleessa fayyee maali rakkoo qabdu? Rakkoo akkam? Maali qoranni inni kun? Namaan irraa dhukkuba isheetiin fidee mee? Ta nama sirraa dhukkubu itti deebita. Ati akkamitti dhufte laa maali lokeeshinaan dhufte moo akkamitti dhuftee bakka kana? Anu ajaa'ibsiisee Ani akkaan dhufeetu dhufee mitiire. Saniifuu alhamdulillah maal isaa argadhe sheekhu fuudheetuma deemuudhaan. Sheekha fuutee Awwaa deemtu. biraa si wajjin dubbii takka ittiin qabu dhageessee. Sheekha ati fuudhee deeman? Ee anaa fuudhee Ati deemu. fidee bakka tana? Feetu fidi feetu dhiisi gaafas. Ana fidee anuma baase isa. Hayyee hayyee mana kanaa gabbaasi. Kan sheekhaa bina jidduutti abbaa tokko. Hojii ana rakkoon qabu. Takka ammoo si hojii deema. Dawaa godhee waan deema. Ta'e obsa qabadhu waan taate. Dawaa hin ta'u ani. An dawaan fedhu lakki. Dawaa hin fedhu narraa deemu. Saboo isii tura. Isummaa narraa deemtu. Yoo isiin deemte dawaa naaf goota. Yoo isiin. Yoo makaan immoo tasgabbeessineetuma isuma fuutee kaan jala kan isin jechuu jirti maan dhimma isin wal qabda maal ittiin beekan garuu immoo kontiraatuma keenyaa fuudhee isin si fide anumas si galcha. Ati maali asii galchita? Maaliif galchita ati? Ana galcha isa. Maali wanni ati galchitu? Lakka. Dhimma biraan na qabdaati. Dhimma biraas hin qabu hin galchitu gaa. Lakki hin galchu. Haasaa waan mana kiyya. Hin taa'u asiis. Ajaa'iba qabdaa ati dhugumaa. Eeshaan akkuma maal? Hai haati amma dubbii namaa hojii waliin na fiddee dhiyoo kanaas akkasin namaaf mana namaa Akkam eegee laata? naaf intala san waliin fiddee ati maaliif akkummaan si jiru? Lakki ani waan takka irratti hin jiru. Hai ayyeenu. Ni yaada. Duuba rakkoon qabu waan ta'eef Ayyaay. Way dubbuma jabaan qote gamusa. Maaluma isaa. Ani amma taa'uuf hin dhufne bar. Abbaa akkam godhuuti duuba? Hai nuun. Akkamiin taa'e akkamiin taa'e isaan dhaqan. Mana keenya deema. Maal isa moo? Hin deemna. Rakkoon qabu ni deemna. Ammoo kan dhaquu ni taate ni taate hin taate. Ee ni taate maaliif hin Mana taate? keessa qaba. Barni nama dhibde kaa Ana kan. keessa ni dhufeen. Uffee haa bareedaa yaa. Aboon bakkaan irraa fuudhettiin Hin deebisa. deebiftu gaa. An sheeka bakkaan irraa fuudhettiin Hin deebisa. deebiftu. Yoo. Mana kiyya teessatti na mormin an dhalaa bijin hin beeku. Anis hin beeku haa obboleessa keenyuun. Hayyaa kutaan ni haasaa ishee wayi. Ishee taatu gaafa nu waaman taate wayi. Manni jirtu mana kiyyaa Ni deemaati. Akkamitti taatu? Mana kee taatu maali? sagantaa naasee. Sagantaa bijinni hin beeku ati kayyaa. Ati Ati maal narraa maal qabda? Ati dhimma maal qabda? Ati maal irraa qabda? Ati dhimma as maal? Ati dhimma mana keetiin qabu sheeka kanneen irraa qabu. Mashaa. Eh. Sheekarraa dhimma qabda. Eh. Usii taa'e hanga akkana usii. Naaf gala. Huttuu qabu taa'e hanga Hin taa'u. Aboo na dhigi abjee aboo saboo kaan zalakki barka duwwattee ba'a amma Caljettee haa teessu. Hin taa'u calje. Anaas si fidee Isin namni waliin beeka. anumaas si gaggeessa. Sirri dabareedaadha kun. Aha. Yaada bareedaadha. Arrabee maaltu fide maal argettisi? Ani baakis jajjara kan irraa isa kasaabu. Akka- Awwal beeynennaan isa kabaje malee gurra qabeetiin alas si baase. Beekan namaa si Yaa'ii firraa si gabbaasa mana. Lakki ayi biraa kee. As hojii dubbii takka illee qabu. Ayi na hojii dubbii qabda laata. Eessa hojii qabu? Akkasii mire na hojii dubbii qabdaa mi? Anaa waa hundaa rakkoon qabuuti sitti hin dhufaa rakkoon qabu deemtee yoo galtee rakkoo qaba. Hin galu. As fuudhee deemu. Ana isa akkamiin na fuudhee deemu mana keessa akkamitti Mana keenya akkuma Akkanatti laal mataa kee kana jiru na dhalu kuba. Eessa bajjaa kuttati? Kalaas duba tayyuu kan rabbiin gartee furmaata fidee akkaataa itti gabboo ofuu gabbee eegan gabbee booda mana dhagee ijoollee laala jeetan kute. Giseen mana dhaqu girgirii biraan na uumate. Girgiriin na uumamte tun gaa kun akkana mataa kiyya na goote garuu haa ta'u. Anis eegan mataa kiyya kana kana ta'e wayyaaweetumaan yaada gartee irratti akkana ta'e kana booda deebisaa isiifillee akka nuu ta'a siifillee deebisaa godhuu ta'a jecha nan raadhiisa akkanatti. Deebisaa yeroo dheertuu hin barbaadu reera. Deebisaa Amma ammaa kana keessatti hin barbaadu. Saboo jajjarri kun waa hunda billisee beeka horii bilisi. Ati tasgabbaa'e tasgabbaa'e. Ati maali rakkoo si jirtu tun? Ani rakkoo keessa qabu Obsa qabaachuu hin dandeessu ati. Ati maal faadha obboleessi? Annaa ati bar naamusa hin qabne bar akkuma kana jirtaa. Naamusuma bijinni gad deebisan qaba gabaabummaa. Akka kana jirtaa si wallaahi. Ayyee akkan akkan jiru haatu sitti ni Bar maa tasgabbii takka hin qabdu. Beeku ammaan tana kan Bar barbaadu. wali gannatti deebisa. Shaka kan nyaana. Saboo ani hin deema jee bara obsa kana obsa na qabadhu waa guyyaa rabbii hiikamu waan ta'a. Raayee tasgabbii. Maali mataan oogis ta'e bara. Bara mataa dhukkub jira hoo. Anis akkasuma mataas ta'e kan Ani laa kan jiru kadhachaa qaban. Aborraa suuta jiin jee mana kiyya jiraanaaf fidee. Hangaan si Ati maal baasu. taate? Maali rakkoon si jirtu obboleessa kiyya? Irraa suuta jiin jeenaa si baasa. Baasee amma ta'e. Wanni baana rakkoon qabu ni yaana. Obsa qabaadhu kaasuu ta'e ni yaana ni yaana rakkoon qabu baay'ee. Dawaa ni yaana. Hangam kanaa si Sheekha fa'i. Fa'i siin galchaa fa'i. Duuba akkamii mee akkamii akkamittiin deema akka beeku. Eessa biqilaa itti galchu? Xiyyaa haftu. Xiyyaa haftu. Ani duuba akka ta'e mana naa kana ol seenee osoo hin dawaa dawaan hin dhufeef san hin goone komatti qaanya qaama mataa qayyuu haa kiyyaa. Uffata kaasi jala kun akkam Duuba- ta'ee duuba akkanatti ija galata hin qabne tanaan na laalti ani kayyamaan siin deemaa siin jetti. Akka balbal isaa kan ta'uu taate sababa isiin tun laannu dhalaadhaati dhalaa hojii kaanee kumatti mana namaa dhabuun taati. Marii takka isiin namarraa dhufuu qabdi. Nama dawaa guutuu qabdi isiin. Lakki dhukkubni mee dhalaa hojii kumatti kaatee tuma yoonii fi akkuma Sagantaa qaba namni. Dhaqa. Akka Kanaan ni beekan. qaba namni sagantaa qaba. Haye. Akkuma amma isiin dirqi maal akkanuma kayyi mataa maaltu sedhee. Ati sila mataa sin naqsii ta'e fakkaattii yoo barbaade. Tasgabbaa'e. Hayi sheekha kana. Ni kaati. Hayyee dubbiin dhadhaadhiis hayyee. Haye ni kaati dhiifama. Muudii namarratti hin qabatin atis mana kan hidhatee maali muudiin akkanaa? Waayis nurraa deemeechi. Aboo yaa bulee soomaa obsa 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 qabaadhuuti. Mee ni Ati dura dhaabbannaa dawaan naa godhu deemuun tana dura qabda malee maaltu jira wanni dhuftee akkuma ol seenteen fuula irra jaannam kaa'attee akka nu wareersitu maaltu jira. Bagaa si wareerse wayii si wareerse balaa ishee kaafin dhufee Maqaa kiyyaa balance balance asisuun. Manatti si baala kaasiinti. Mana nalta. Akka inni na. Mee yoo ati mana hayi mana kam yoo Mana daran dhibee bara mana kam Mana kam. Kanaan na dhibee. Mana kam na keessa tamee. Mana keenyaa si keessa. Ana yoo Hin yoo deebiftu gaa. Hin deebiftu. yoo na lola noo malee. Baay'ee gaa. Haye yoo na lola noo kaminta. Ha? Akkamittiin ol seenee si wajjin maa keessa ni ol seenee. Akka tirsee anaa. Egaa daawwattoota keenya egaa akkuma agartan wal mormii malee isin irraanfannee jira dhiifama daawwattoota keenya. Sheeka kana anaaf fide anumaatti deebisuu qaba. Isiinis akkuma beekamu jaartiilleen hinaaftee mataa isaa basheessite. Isiinis akkasuma hinaaftee waan isin gootu hin beekan. Hogguma ol seentu fuula nagaatiin ol seenne isiin niin harkaa fuula akka maleetiin ol seente kayyattee ammallee ilaalcha biraatiin ilaalaa jirti daawwattoota kiyyaa. Jala gadhiisuudhaafis naaf hin mijjooyne natti hin tolu an yoo na taates akkasuma nama silaa naa wallaanu deemullee an dhiiseetiin jira haafu dirqama nama tasgabbii qabuutu nama wallaana ifiifuu tasgabbiin qabu sheekni achi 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 garagalchanii jiran akkuma kiyya namni baay'een barbaadaa jira namni dawaaf isa barbaadullee daawwattoota kiyya qalbii isaallee tasgabbooytuu miti isiillee kun akkuma dhufteeni sagantaa inni dawaa qabatee dhufeen harkaa dhooytee mana kiyyatti si galchaa mana gallaa jechaanii jirti. Inni mana kamin na galchitaa jechaanii jira daawwattoota keenya. Kanaafuu ani isa fuudheetiin bakkaan irraa fuudhee deebisa. Ta'isii feetu mana sanitti haa Kenjeeti kenjeeti dhiifama wajjin. Waan dubbii akkasii miti. Gara baqeerii haa godhu maleedha. Tasgabboonneetuma isiidhaas tasgabbeessinee akkasitti dawaa goonee fi ana malee taatu buqaan jira. An dawaan fedhuun jee dawaan fedhuun. Yaa Rabbi. Dawaan fedhu kayin kayin sheekara amma kanarraas kaafee. Makiina na kaa'u daran. Makiinaa anuuf deebiin dhufe as jira taaskiin. Akkanumatti. Sun kaati dhuftee ni mire. Kan inni mushawwaraa fidee as dhaabatu jira. Sanbar kaati dhuftee ni bara. Barate sanbar maal barbaachi mana miccee dhuftee miti.